Dorgommii waancaa kubbaa miilaa dubartoota Afrikaa bara 2022 waxabajjii 27 bara 2014 magaalaa guddoo Morocco Rabaatitti eegalameeti jira. Biyyoonni 12 ramaddii 3tti addaan qoodamuudhaan dorgommii kana kan eegalanii jiran yoo ta'u, ramaddii tokkoffaa jalatti Senegal, Morocco, Burkina Faso fi Uganda ramadamaniiti jiran. Ramaddii lammaffaatiin Tunisia, Cameroon, Zambia fi Togoon ramadamaniiti jiran. Ramaddii sadaffaatiin Nigeria, Afrikaa Kibbaa, Burundi fi Botswanaan ramadamaniiti jiran. Dorgommii bara 2022 waancaa dubartoota Afrikaa kan qopheessaa jirtu Moroccoon tapha baniinsaatiin Burkina Faso takkaa fi duwwaatti mo'achuudhaan milkooyteeti jirti. Moroccoon waggoota 22 keessatti yeroo duraatiif waancaa kubbaa miilaa dubartoota Afrikaa irratti hirmaachuu isiiti. Taphoonni waancaa dubartoota Afrikaa bara 2022 kun itti fufuudhaan alada kaleessaatis taphoonni 3 taphatamaniiti jiran. Haaluma kanaan Senegal Uganda 2 fi duwwaatti mo'achuudhaan yoo milkooytu, Cameroon fi Zambiyaan ammoo duwwaa fi duwwaa bu'uudhaan qabxii addaan qooddataniiti jiran. Galgala saa 5 irraa eegaluudhaan Tunisia fi Togoon waliin taphataniin Tunisiyaan garaagarummaa galchii bal'aate 4 fi takkatti Togoo mo'achuu dandeesseeti jirti. Waancaa dubartoota Afrikaa bara 2022 kanaan taphoonni lama arraan tana galgalaas itti fufee ni taphatama. Haaluma kanaan waancaa kubbaa miilaa dubartoota Afrikaa kana yeroo baay'ee mo'achuudhaan olaantummaa kan qabdu Nigeriyaan Afrikaa Kibbaati wajjin galgala kana saa 2 irraa eegaluudhaan kan waliin taphatan ta'u. Nigeriyaa fi Afrikaan Kibbaa biyyoota Afrikaa irraa kubbaa miilaatiin hedduu beekamanidha. Keessattuu Nigeriyaadha biyya sadarkaa jalqabaa irratti argamtudha. Waancaa dubartoota Afrikaa kanaas yeroo baay'ee mo'achuudhaan olaantummaa qabdi. Nigeriyaan sadarkaa kubbaa miilaatiin addunyaarraa 39ffaa irratti argamti. Afrikaan Kibbaa immoo addunyaarraa sadarkaa 58ffaa qabatteeti kan argamtu. Kanaan duratti biyyoonni lamaan yeroo 13 waliin taphataniiti jiran. Bara kana immoo waancaa 12ffaa injifachuudhaaf kan gara falmiidhaatti seentedha Nigeriyaan. Nigeriyaa fi Afrikaan Kibbaa waancaa kubbaa miilaa Afrikaa bara 2018 Gaanaan qopheessite irratti dorgommii xumuraa waliin taasisaniin Nigeriyaan peenaalitiidhaan takkaa fi duwwaatti Afrikaa Kibbaa mo'atteeti turte. Kanarraa ka'uudhaan taphni har'aan tana galgala Nigeriyaa fi Afrikaa Kibbaa waliin taphatan tapha hawwiidhaan eegamudha. Biyyoonni lamaan tapha gulaallii waancaa Afrikaa taasisaa dhufaniin osoo mo'amin gulaallii hunda injifachuudhaan waancaa kubbaa miilaa Afrikaa bara 2022 kanaatiif ga'uun isaanii kan yaadatamudha. Taphni biraa Burundii fi Botswaanaadha. Botswaanaa fi Burundiin galgala kana saa 5 irraa eegaluudhaan waliin kan taphatan ta'u. Dorgommii waancaa dubartoota Afrikaa kun akka lakkoofsa warra Awurooppaatti bara 1990 takka eegale. Bara 2020 sababa dhukkuba COVID-19tiin osoo hin dorgomamin hafuun isaa kan yaadatamudha. Waancaa dubartoota Afrikaa bara 2022 kana irratti badhaasni kaafirraa kan namu haalaan dabalee akka jirus beekameeti jira. Haaluma kanaan dorgommii bara kanaatiin biitii mo'attee sadarkaa tokkoffaatiin xumurte doolaara Ameerikaa 500 kan badhaafamtu yoo taatu, sadarkaa lammaffaatiin biitii xumurte ammoo doolaara Ameerikaadhaa 300 ni badhaafamti jaameeti jira. Biyyoonni marsaa walakkaa xumuraatiif ga'an ammoo tokko isaaniitiif doolaarri Ameerikaa 200 fi 25 ol akka kennamu kaaf beeksiseeti jira. Waancaa dubartoota Afrikaa kana bara 2016 Gaanaan mo'atteeti turte. Bara 2018 ammoo Kaameruun mo'achuun isiidha kan yaadatamu. Waldorgommiin waancaa Afrikaa bara 2023 qopheessummaa Côte d'Ivoire'n bara dhufu gaggeeffamuudhaaf sagantaan qabame yeroo biraatti dabarfameeti jira. Waltajjiin kubbaa miilaa ardii Afrikaa itti aanu biyya Afrikaa dhiyaa Côte d'Ivoire'tti kan gaggeeffamu ta'uun ni beekama. Garee biyyaalessa Itoophiyaa dabalatee gareewwan birootis dorgommii kanarratti hirmaachuuf taphoota gulaallii taasisaatii jiru. Kun osoo kanaan jiru miseensonni koree hojii raawwachiiftuukaaf walgahii Morocco Rabaatitti kaleessa gaggeessaniin jijjiirama haala qilleensaatiin wal qabatee dorgommiin kun yeroo biraatti akka dabru murteessuun isaanii hubatameeti jira. Dorgommichi sababa rooba waqtii gannaa ji'a waxabajjii fi adoolessaa keessa Côte d'Ivoire'tti roobuun wal qabatee gara yeroo biraatti dabarfamuun himameeti jira. Pirezidaantiin Konfedereeshinii Kubbaa Miilaa Afrikaa Patrice Motsepe haala qilleensaa kanaaf itti gaafatamummaa akka hin fudhanne himaniiti jiran. Yeroo ammaa magaalota Côte d'Ivoire garaagaraa keessatti roobni cimaan roobaatii jira. Kana hordofuun dorgommiin waancaa Afrikaa bara 2023 waxabajjii 15 bara 2015 irraa eegalee hanga adoolessa 16 bara 2015tti gaggeeffamuudhaaf ture ji'a majjii bara 2016tti akka jijjiiramu murtaa'eeti jira. Konfedereeshiniin Kubbaa Miilaa Afrikaa kaaf marraa lammaffaadhaaf yeroo dorgommichitti eegaluu jijjiiruu isaati. Kan ammaan tana ammoo kaalaandara dorgommiiwwan Awurooppaatiin walirra bu'uun isaa himameeti jira. Biyyi teenya Itoophiyaan waancaa Afrikaa bara 2023 Côte d'Ivoire qopheessitu irratti hirmaachuuf cimtee dorgomaa kan jirtu yoo ta'u, yeroo ammaa ammoo ramaddii ishee dursaati jirti. Oduma wal qabateen Konfedereeshiniin Kubbaa Miilaa Afrikaa kaaf dorgommiin Suupper Liigii Afrikaa hagayya dhufu Taanzaaniyaa keessatti akka eegalamu murteesseeti jira.
Pirezidaantiin CAF Patrice Motsepe walgahii kaleessa Morokootti taa'ame booda ibsa miidiyaaleef kennaniin kilabii dorgommii haaraa Super League Afrikaa kan injifateef badhaasni doolaara Ameerikaa miiliyoona 10 qophaa'uu dubbataniiti jiran. Kana malees CAF tapha xumuraa Champions League kilaboota Afrikaa itti aanu kilabni injifatu bu'aa tapha dhaqaa galaatiin akka beekamu murteesseeti jira. Waancaan Afrikaa 31ffaan Kaameruun qopheessitees jalqaba bara 2021tti akka gaggeeffamu karoorfamee kan ture yoo ta'u sababa weerara COVID-19 yeroon isaa dheerachuun ji'oota muraasa dura xumuramuun isaa ni yaadatama.